Nagaa keetii akkam? Fayyaadha. Gaafii si gaafachuuf deebisuuf hayyamama. Afrikaa bahaa keessaa saani maqaan ishii arroo hundumaaf aannan laatti harrees ta'ee karkarroo jedha. Maa inni saani sun? Afrikaa bahaa keessaa Itoophiyaa. Gaaffiin salphaadha garuu yoo itti yaaddan. Maal jedha? Afrikaa bahaa keessa saani maqaan ishii arroo hundumaaf aannan laatti harrees ta'ee karkarroo jedha. Saani sun eenyu? Garuu maal jedhee deebise? Afrikaa bahaa keessa saani maqaan ishii arroo hundumaaf aannan laatti harrees ta'ee karkarroodha. Tokkochaa hundittu. Oromiyaa. Hamilee guddaa qabdaa maqaa kee na.